raawwattoota keenya ani maqaan koo Damsee Girmaa jedhama. Ogeessa Gabbinoo Biyyoo waajjira qonnaa Aanaa Diigaa Luftijoo keessa iddoo amma itti argamnu godina Arsii Aanaa Diigaa Luftijoo ganda Caffaa Gugeessa qe'ee Aadde Damiituutti. Sababa asitti kan argamneef akkaataa kompiisii itti qophaa'uuf agarsiisuufi. Bara dooktore. Maa akkanatti taartuu callittanii tumaanii beenu akkanumatti figii horii maasuma gannandheeti ittuma dhiibna sanuu ittuu fayyadamnu. Kuni akkanatti faayidaa guddaa waan kennuuf awwaallamee shamee yoo seera fayyadaman hoo bilchaatee tole hoosa shaggaa ta'a. Kanaafin awwaalaa jira. Yeeyyee warri kun akkam jirtu. Akkam jirtu Damis nagaa jirtu. Wayyuma baga jiraattan baga nagaan dhuftan. Wayyuma. Kompostii kana qopheechaa jirra abbaa rabee kanatu akkanatti maa qopheechitaa akkanumatti dikee kana akkatti maa sattarii jedha. Ani immoo akkanatti faayidaa guddaa kennaa kanaafuu awwaallamee wal nyaate wayya jedhee tanaan awwaalaa jiraan jedhe. Isinillee baga irra dhuftani baga rabbi siif fide. Nuti akkanumatti fayyadamaa turre. Baga nagaa dhuftani bakka isinillee amma akkaataa qophaa'u nu hojiin ilaaltanii nu hojiin hojjetanii galtanii qonnaan bulaa biraafillee dabarsuu hin dandeenye. Kanaafuu xaa'ummamaan biyyeef baay'ee murteessaadha. Biyyeen biyyee tokko jechuuf wantoota afran walitti madaalamee qabaachuu qaba. Innis maaliin tokkoffaa mineraala qabaachuu qaba, lammaffaa bishaan argachuu qaba, sadaffaa qilleensa, afuraffaa orgaanik maatar. Aadde Damiitu mee faayidaa xaa'ummamaan ibsuu dandeessu? Lafti keenya hin gabbataa midhaan gaarii irraa argannaa. Kanaafuyyuu baay'ee gaariidha kompostii kana erga facaafachuu qabne. Kompostiin kun jijjiirama nuu kenne. Lafti keenya biyyee bishaan fudhatu hin gabbataa. Midhaan gaarii irraa arganna. Firee gaarii godhata. Kompostiin kun baay'ee gaariidha. Jijjiirama guddaa nuu kenne. Mineraalota kureeja aga torba kan ta'u biyya keenyaaf ni barbaachisa. Oomisha oomishtummaa keenyaa guddisuuf kana waan ta'eef mineraal xiqqaallee taatee guddaallee taatee faayidaa oomishtummaa keenya dabaluuf gahee guddaa waan qabuuf kanarraa hubattaniit kompostii kana sirriitti hojjechuu qabdani. Itti aansuudhaan gosoota xaa'ummamaa ni ibsuu dandeessu? Gosoonni kompostii kun sadiitu jira. Sadi keessaa kompostiin tokko kan idilee, tokko kan sicoo, tokko mooyyuu kan raammoti jira. Tokkoffaan kompostii idilee jedhama. Amma qopheessa kan jirtanii jechuudha. Lammata kompostii sicoo jechuudha. Baa'oo gaazii irraa kan hojjetamu kompostii sicoo jedhama. Sadaffaan varbii kompostii kan jedhamu hin jira. Kompostii raammoo jechuudha. Innis saanduqa keessatti raammoo baay'isnee kompostii kan hojjennu jechuudha. Kompostii idilee qopheessuuf iddoo akkamitti filachuu dandeenya? Oddoo gaaddisaatitti qopheessuu, lammata oddoo maasaatti dhiyaatutti qopheessuu. Sadaffaa immoo oddoo bishaan itti argamu akka bishaan irra hin ciisnetti akkatti facaasuudhaan namatti tolu ta'uu qaba. Deebisiif ooluun immoo geechaniitti facaasanillee dhiyoo ta'uu qaba. Wantoota kompostii qopheessuuf wantoota barbaachisan ni ibsuu dandeessu? Kompostii qopheessuudhaaf biyyee gabbataa, lammata figii olatii, tiitii olatii kan jedhamu, faandoo fardeenii, dikee haftee horiidhaa xaragaa jalaa xaragamu figii kan jedhame isa qopheessu. Sadaffaa immoo figii horiin nyaatee hafe galabaa kan qabu isaan qopheessu, baala magariisa hin qopheessu, qola ataraa yookaan kan ataraa irraa dhaame isaan qopheessu, hagadaa beeqalaa hin qopheessu, baala jechuudha, daaraa hin qopheessu, boolloo hin qopheessu, sadaffaa bishaan itti naqamu hin qopheessu. Kanatu qophaa'a. Walumaa galatti yoo ilaallu magariisaa fi wantoota gogaa kan ta'anii harka sadii yookaan parsantii 75 ta'uu qaba. Akkasumas dikee garaagaraa fi daaraa walitti harka tokkoo fi yookaan parsantiidhaan 25 ta'uu qaba. Kompostii idilee kana qopheessuuf boolloo haala kamiin qopheessitan? Boolloo kana akkatti qopheessine dagalee isaa meetira 3 qopheessine gadee dalga isaa mooyyuu meetira 1.5 qopheessine. Kanaafuu gadee isaa yommuu meetirii 1 qopheessine. Akka keechaa baasuun nutti toluuf. Kompostii idilee qopheessuuf haala lamaan qopheessuu hin dandeenya. Tokkoffaa boolloo keessatti akkanatti qopheessuu hin dandeenya. Lammaffaa immoo lafa olii qopheessuu hin dandeenya. Gadi fageenyaa seentiimeetirii 20 qoonneet lafa olii qopheessuu hin dandeenya. Innis maayiraa hundaa haala qilleensaa irratti hundaa'uu hin danda'a. Tokkoffaa bishaan sirriitti yoo jiraate naannoo san yookaan yeroo bishaan yoo ta'e lafa olii qopheessuu hin dandeenya. Maaliif
lafa keessa hoo qopheessine bishaan keessa rafet kompoosti keenya beellessuu hin danda'a. Kana waan ta'eef lafa bona hoo ta'e ammoo lafa keessatti bishaan akka nu qusatuuf lafa keessatti qopheessuu hin dandeenya jechuudha. Toleedha adeedamitu akkaataa kompoosti itti qophaa'u nu agarsiisuu dandeessu. Hirkoolee kootu galabaa kana fidiiti as keessatti kompoosti qopheessina. Abbaan arabeetillee akka baratu keechaaf neetti agarsiisna koottutti agarsiisna. Kootti hirkoo daddafii kootti. Mee gadi bu'u galabaa kana keechaaf. Abbaan arabeetillee laalee haa baratu. Adeedamitu. Afte kana seentimeetiri meeqaaf namee? Seentii 10-15 ta'a. Isaa kana erga sirreessiteen boodamee bishaan kanallee fuudhiti seeraan itti firfirsi akka wal qabeetu gadi damaddama. Akka qilleensi seenne haa ta'u. Abbaa rabee argitanii sirriitti milikkeeffadha. Haftee midhaanii galabaa kana erga abneen booda isa abne amma itti firfirfame abbaa rabee atillee ilaali. Haftee midhaanii kana ammoo kan beeqalaatis kan ataraatis baala magariisa kana waliin magneet ammallee irra afna. Kun afame galabaan kun isatti godhi hirkoo. Gaariidha isatti afee seeraan afi baala magariisa sanillee itti afta isallee dura haftee kanatti afime seeraan afi. Baala magariisaa fi gogaa kan seentimeetiri meeqa naqna? 10-15 saantimeetirii kanatti naqna. Baay'ee gaariidha. Hirkoo seeraan nafi. Abbaa rabee argi atillee seeraan hubadhu. Akkanatti hojjattu. Irra deddeemu gadee waal qabalaa qabu. Hirkoo sirriitti nafi walaamaa kurra dee. Bishaan itti kenni. Seeraniin itti firfirsi hirkoo. Firfirsi irra deddee. Firfirsi. Bishaan aadaa dabala. Dafaatti qicaafi. Akka waliin ga'u irra deddeemi seera. Abbaa rabee laali sirriitti. Dikee horii shiishii hoolotaa kanattarra akka kompoostii seeraan ta'u. Abbaa rabee atillee laali sirriitti badhuuto. Daddafaati itti gadi haraamee itti firfirsame. Dikee san iddoo iddoodhaan hodhamee akkaafaa. Seentira sadii itti nana akka sirriitti wal qabatu hoosa wal shamsa bishaan itti rafarrabnee tooyi hoosaan gaarii ta'a. Hirkoo sirriitti ragaxi bishaan illee itti firfirsi nas itti godhi walaa qabatu irra deemi lukaan illee hoosaan akka gaarii ta'a hoosaan sirriitti wal qaba. Kee kana sirriitti gadi ragaxiiti daaraa kana itti firfirsina seeraan itti firfirsi dikeen kun walaa qabatu. Wal qabatee shaggaadha. Achi irraan immoo daaraa kanatti daddafi hirkoo. Abbaa rabeeti illee seeraan hubadhu. Baay'ee gaariidha. Mee akkanatti sirriitti hubadha. Hoosan wal qaba. Daaraa kanallee seentira lama itti naqa.
daara kana seeraan itti firfirsirko ati suutuma jeetti akka biyyarran gara garratti itti firfirsa abbaara bee hubadhu kunoo daaraan kunillee itti seene seeraan itti firfirsi daara kana irratti firfirsi bishaan irratti nas nas godhe walqitta jechirko ragad ragad go'isan hin boota amma daaraan itti seenee biyyee gabbataa kanatti goonaa sirriitti hirkoo itti naqitti ragad ragad walitti godhi godhi akka qilleensi hin duun amma biyyee gabbataan kun itti haaseenu amma sararri lammataa sararri tokko dhumee jira biyyee gabbataa kana sintira lamatti naqa amma biyyee gabbataa kana tara seeraan itti naqa isa. Amma marsaa tokkoffaa xumurre marsaa lammaffaa itti fumnee hojjennaa marsaa tokkoffaa san xumurree jirraa haftee galabaa itti goonee ammallee eegalaa jirraa haga biyyee boolli keenya guututti itti xumurraa. Marsaa tokkoffaa haga marsaa uumaatti keenya boolli keenya akka guutuutu hojjechaa akka turreetti uumaa irratti maal gochuu qabna jalqaba citaa marga jalqaba kanaaf neessan. Cufaa irratti illee maal gochuu qabna isa afuu qabna jalqabaa uma irratti maal gochuu qabna. Kompostii jedhalee kun hojiirra oolchuuf guyyaa meeqa barbaada? Marsaan tokkoffaa guyyaa 30-45 garagara marsaan lammaffaa immoo iyyuu ji'a tokkoon booda hin garagara kanaan booda immoo iyyuu ji'a 3 ka'ee aga ji'a 4 keessatti faayidaadhaaf oola shomboqqoon kun bishaan kun asiin. Akka bilchaatellee hin agarsiisaa hin aaraa lammaffaa immoo iyyuu bishaan illee ittiin obaasna kanaaf fayyada kanaafuu shomboqqoo itti goone ammallee darajuma akkuma duraa sanitti deebisnee darajaa darajaan itti goona. Galtee kompostii kan hin taane keessaa of eeggachuu kan qabnu hin jira isaan keessaa tokkoffaa lafee adda addaa akkasumas baalataa fi baargamuu akkasumas laastika adda addaa inni. Galtee ta'uu hin danda'u. Umarratti hawwisnee bishaan keenya guyyaa sadiin obaasuu dirqama qabna jechuudha. Akkaataa shomboqqoo san laalaa bishaan hin qabaaf hin qabne baasaa laalaa isaan obaasuu hin dandeenya jechuudha. Akkas cufuu qabna jechuudha. Kompostii jalqabaarraa jalqabnee marsaa tokkoffaa, marsaa lammaffaa, marsaa sadaffaa hojjennee xumurree jirra. Marsaa jalqabaa hoo jalqabnu afaan kana jalaa afnee jalqabnee tureyyu. Amma umarratti ammoo maal goone afaan kanaan cufnee jirra jechuudha. Gama biraatiin amma bishaan guyyaa sasasadiin shomboqqoo kanaan laalaa bishaan hanqina hoo qabaate laalaa guyyaa sasasadiin bishaan obaasuu qabna itti aansine boolloo biraa qopheessine ji'a lama agarsiisa ji'a sadii booda boolloo biraa gara biraatti hin garagalchinaa jechuudha. Kana xumurree jirra baay'ee gaariidha qonnaan buraa biraallee. Kompostii kana uummanni hundumti isaatu hojjatee akkanatti jijjiirama akka agarsiisu midhaan kompostii affacha fireen isaa xiraatii qaba waagin baay'een tuqu. Uummanni hundi hojjatee ittiin haa jijjiiramu muuxannoo haa fudhatu narra. Adeemitu galatooma qonnaan bulaa keenyaaf muuxannoo gaarii nu dabarsitee galatooma ulfaadda. Fayyadamaa kompostii hoo laallu tokkoffaa hektaara tokkoof aagam nu fayyada kan jedhu sirriitti laaluu qabna. Akkaataa saayinsawaa eegnee amma kan hojjanne kana kompostii kana hoo hojjanne hektaara tokkoof kumtaala 100 xaa'oo nama tolchee wajjin fayyadamuu hin dandeenya. Akkasumas kompostii. Sicu hoo ta'ee xaa'oo nama tolchee wajjin kumtaala 60 fayyadamuu hin dandeenye hektaara tokkoof jechuudha. Akkasumas varmi kompostii hoo ta'ee kumtaala 20 hektaara tokkoof xaa'oo nama tolchee wajjin fayyadamuu hin dandeenye. Kana waan ta'eef kana sirriitti hoo hojjennee lafa keenyaa gabbisuu lafa keenyaarraa oomishaa kan argannu adadumaan dabala waan deemuuf faayidaa guddaa argachuu hin dandeenye. Qonnaan bulaan kana hubateet bakka jirutti kompostii kana qopheesse. Tokkoffaa gatii dabalataa xaa'oo hambisuu hin danda'a. Lammataalee oomishaa fi oomishtummaa isaa dabaluu hin danda'a. Akkasumas ooyiruu isaa adadumaan fertiliitii sooyilii isaa biyyee isaa yeroo gara yerootti dabalataa waan deemuuf gabbiin obiyyoo isaa eeguu qaba. Galatooma.